تهوجي جيرم تنايم أباي فات أموري سينجا أباي أوريدي خجل كبسي سهيل سلاسي دور كم زمان قافا أكون تيفان دبرو ما قبط سيالي ويانين almost الرات أمورتيتي هاي لما رنفان الرات أمورانيتي وهو مدوفي أمورامي جيشو سنوهن أمورامي إيجا إني دوفي وجين برسنتي تكوتا كوكوفول سوسوتيتي إفو مدعا دودا أي بيسي جيشو أما وانتيجي وان سيرا على انجارمي بفساهي ساواتين انجارميني بشانو منان على ندوفو جيراني جتة إيجيبتي ويواشو جرتي جيشو وبليانكي مي هجوم كل إني دلقي وجي كل جتو ناهي ميمي سيقال خريدري جي أمنا مسكينة ديغو تري خريدري جي تيغرتي مسكينة رمنا ديغي فوقي قدو رابطو ديغي بكالتو راب نمت جيسي بكالتو تراج آيا آغوناني في جي قبا راب سيقال سباب سبا ولنكي غصاف غصان نما والفتش سيسا مي وهما إني ترتيبان دلقنان جتو ناس كد لبي ورانا خنا جولي باتي سدي في أفور لينجسيتي المام مسكينة خنا فودي خاوة بوكا جيلشي خان وانتي فنو توركا جيلشي جريكا أمتا ماراتوني چيو ديموتي قرار رو فاجج جولي قويو خرط روي تنبيت تأوزو قويو دو وسون قويو يتورا فجرتو مشيغي خيسا رفتو تانا جولي تتكو سنانا ميتي ميدي أمريكانو بافتي جرت جولي لولچيسا جنرال تيجي أمريكا خاني جنرال تيجي أمريكا دوفه وي جنرال تيجي أمريكا دوفه أبي يدبسه ويجي فارسي بولا لفديتو جولي سلول تشيف تاي اتقافة تموما جلانباتو جيشو تهمورا جيشو يلي اتقافة تموما جلانباتو ilmaan xixiqqoo lolchiiftu kana yoo duutee qabrii seente malee addunyaa tanarra bakka feete yoo jiraatte itti gaafatamummaa jalaan baatu jeeti isaa fi fildi karshaa isin fildi marshaal jettaniini fildi karshaa sigale fildi marshaal jimaa guyyaa dheeraa kan biitte asii gubattu kan finfinnee woboon sulultaa waraana boojii jirtu inni finfinnee taa'ee shiishaa fi jimaasaa xar godha sigale fildi karshaa biyya fildi marshaal qabdu fildi marshaal jechuun bar nama waraana addunyaa lolchiisuu danda'u jechuudha hiikaan maarragii kanaa bar hin galleef Itoophiyaa keessa beektaa wanni rakhishe maal du'a namaatii fi maarragii makalaakiyaa qofa sigale yoo guyyuma lamaa fi sadii makalaakiyaa keessa bultu ay jeneraal abaloo ay jeneraal abaloo sigale wanni rakhishe du'a namaatii fi maarragii makalaakiyaa qofa dur makalaakiyaan Itoophiyaa jalqabarraa qabee makalaakiyaa jajjaba waraana maarragii takka argachuuf sigale jilbaasi solloqaan siin jee garaa hundaa si solloqa waraana Ameerikaa dhuftee lolchiisuu dandeessa duratti sigale waraana Ameerikaa lolchiisuu dandeessa amma kun waraana Ameerikaa dhiisi fildi karshaan kun milishaa lolchiisuu danda'u osoon inni finfinnee taa'ee jimaa qabu jiruuti woboon sulultaa fannoon gartee Bahardaar keessa socho'aa jechuudha fildi karshaan jaanan maqaasaa wanni fildi karshaa fi shayxaanticha kana yaamee qaallichi jeneraaltichi Ameerikaa sun hime wanni isin lolchiisuu jirtan joolleedha joollee lolchiisuun seera addunyaatiin bifa addunyaatiin yakka itti gaafatamtanii aangoo tanarraa buutanis aangoo tanarra jiraattanis waan feetanirra jiraattanis itti gaafatamummaa jalaa hin baatanii jechuudha itti himee jechuudha faarsee bulaan garuu dhufeetii gartee waan keessaan itti himame information qaban namni isaan jalaa dubbatu hin jiru namni isaan dubbisu hin jiru sigale oriyaa dhufaniiti gartee way bara akkana jaanii terroristii wajjin balleessine terroristiin abiyyi caalanii jira kan balleessu yaanuu isa namichi sigale addunyaan amma kara Isaayyaas fuula garagalfatte arraarra isiniin hin jenne addunyaan arraarra kara Isaayyaas fuula garagalfatte isheenii isiniin jenne isinis arkaa jirtanii jechuudha soosan itti himanii jechuudha kana fuudhanii dhaariisan bifa gartee Itoophiyaa kana caccabsee dippiloomaasiitiin dhukkee godhee
Itoophiyaa bararra Jabuutiin hudduu muka ifkaayii jettuun nu uume bar. Kana gartee biyya jijjiiree ilma abbaa gadaatii maarroodhaa je'ee gartee warri gartee faayidaa fiitiif sossoo'u warri gartee abbootii qabeenyaa jalatti funyaan qabatee biyya saamaa jiru dachii miskiinaa gurguraa jiru. Abbootii qabeenyaa qabdii Oromoon warra dachii miskiinaa gurguru malee soo dachii miskiinaa waliin gurguree waliin gartee wanta godhaa jiru kana oofu jira jechuudha. Kana hunda uummata keenya harkaa saaxillee baarri ja'an hin jiru. Bahara arkachuudhaaf biitti bahara hin qabne takka waan gartee adeemsa keessa darbamuu jira. Hayyoonni biyyattii taa'ee qorate. Hayyootni ollaa afeeramanii qoratanii. Sigalee. Mee laga kana akkamitti arkachuu qabna? Mee maaliin arkachuu qabna? Liistii akkam qabaanneeti arkachuu qabna jeen namni ilaa filaameen taa'ee mari'atee arkata. Akkanumatti gartee lafaa utaaleetuma khiniina fudhatee khiniina wanni san fudhateetuma paarlamarra bahee kursiitumaatuma gaw aboo maali shayxaantichaarra maa kursiituma bar asabiin deebisuu deema jaaja beerri rabbitti fedhe kun beerumaan jaani beeytaan paarlamaa san walla dhiirtiin jirtu dhiirti tafirraa dubbattu yoo doktar caannee taate malee martisi sigale jalaa yoo itti rarraasee qabaattellee beerumaan jaan sigale harkuma dha'u yoo maal fuudhuu deeman bahara fuudhuu deeman amma bahara dhiifnees Isaayyaas amma bahara dhiifne jii dubbaddu jeeni bahara dhiifnees gaafa inni as deebi'ee jee isaan harkumatuman yoo baga dhiifte gaafa fuudhuuf hin deemu baga fuudhu yoo gaafa dhiisee juus baga dhiifte maaliif dhiifte humna meeqaatu qisaasame qisaasiin dippiloomaasii ta biyyattirra geesse sababa kanaan maali qabeenyi biyyattii ka biyyatana gartee sababa kanaan biyyattii khasaarte maali sigal faayidaan biyyattiin argatte maali namni gaafatu hin jiru jechuudha sigal namni gaafatu hin jiru jechuudha maraataa fi gaafattee fi dammacha yoo gaafii gaafatte fuudhee hidheessa kaa biyyattiin lolli nu gahee nu gahanii mari'annaa warra jee hunda fuudhee hidhaan dhaqaa'een taayee danda'e irraa eegali namni hundi bar nageenya abuu jechuu fidhaadhaa jira malee waan birootii miti aangoo nu qoodi aangoo gayaa qabanii bar akka fedhan arra gartee shayita booyyee wajji walii galanii waan fedhe godhuu danda'a bar taayee akka dur shayitaanticha si galee sirritti gajje'ee gartee waan shayitaantichaa dubbatutti dubbii isaatti fufnaan isaa ol namni aangoo argatu isaa ol namni kabajamu isaa ol namni marfamee eeggamu isaa maatii isaatti ol namni tajaajila argatu hin jiru bar ay kan qabsooyne kanaa miti kan qabsooyne sabaafi kan qabsooyne gartee kursii ta'e eeguufi miti kan qabsooyne gartee kabajaa biyyaa eeguufi daangaa biyyaa kabachiisuufi daangaa oromiyaa eeguufi gartee kabaja oromoo eeguufi osoon gartee durriyyeen barandarra dhalatte abbaa gadaa gachiibsitee rashantu osoon gartee paartii mormituu keessaa hayyoonni beekaman sigale akka batti urgee isaa hundi harki hudduu duubarra hidhamee rashanamu osoon artistiin beekamaan gartee jijjiirama kanaa bu'uura ta'e araat kiiloofsii to'aane jeen waa keekee humna nu godhee onnee nu godhee gaafa nuti onnee hin qabne san asiin nu gahee gartee finfinnee keessa jiraan ajjeefame jiraan manaa bahee reefi mana deebu sigale osoon gartee abukaattoon hayyoonni ka abdi jabbaar faan akka gartee kaabineen sirna mootummaa kana tarkaanfate takka maammaffaan ta Harargeetti waraabessi nyaachifame osoon gartee caasaan keenyaahu ummanni keenyaahu kabajaan harkatin gartee kursiin nuti si jala qabnu hin jirtu nagaa buusi warri jeen sigale gatii isaan arkitanii jirtanii kana keessa baanee caccabsineeti namichi kun ni kijibaa faarsee bulaan haarayni kun dubbiin hin galleefi mufattoota warra jaawari mufate kana waan isaan irra waliin mufatan isaantu wajjii qabsaa'u ture ani hin beeku sigale mufattoonni oggii keessa dhageenyu jaawari silkii jalaa kaasuu didee jira akkamin namni jaawari silkii na jalaa kaasuu didee dila kana uummata oromoo kijiba rabbisu daaduu faarsee bulootonni haarayni kun silkuma jaawar anamma abbaan fedhe silkii na jalaa kaasee dhiise ankanii qabsaa'u saba kiyyaaf
أنكني وجدي مسابقية أنكني ملكيسو ديمو خايو جاورتني ملكيسو قبو خايون تايتني ملكيسو قبو تمرو دربا هيو تورمو خنين فارسو جرو خنين ملكيسو تكن قبوان قولين تيا هيو تخن أونيت قولي دوبا دابده خايو أورمو تخرر جلت تسن ملكيسو داي أبان فدي سلكينا جل أخاسي أبان فدي ديسي سندي مشيك أبو تاتي متيه سيالي أمتو مخيا قبصوينان قياد شيطاني قبويو أورمو قبصاي أنا وجين صاحبا يجو سيالي زاسد جاوريتو سلكينو جل أخاسو دي بيكمتينو خنو دي نغلطون فتشو دي جئتي نمني قرتي أصو بيخو مورا قبصو أورمو ورا لامشي سو جروخان أما اللي اندبري دابا جناني يجو سيقال كان هندا قبانيتي قرتي سات اللي يجو الحمد لله رب العالمين اتمل كويني جراي أمتا خي ربي في أمتا خي نياف قلني هاقو أمني خي نيالي نرغي فتي وان سرنا سنر رابرن اللي دفني أمتا خي نياتهمني خن سرنا أروموتي متي خن سرنا قرتي أرومون قرتي اتمل كويتو متي اتقصارتو جنة أرومو داف دور سنهمني واني سن ديمتي دفته فدراليزم واني جامو هندي ديغمو ديمتي أوروميا واني جامو سينا تاتي هفتي شماليس أما آنغو ساتيف آنغو قال لچخانا جلق أبو دافا كان نما فتو جروبو ينكن بود پرزدانتو ما تنا دابو فتي مايجو پرزدانتي نانو واني جامو ديغمو ديمتي أني سنيفيني ما نموني غري نما إفسو بجرا يو أورومون هيمتلي فدراليزمي تنا ديغمو نانون ديغمو دبوبني هيمتي أفارني هيمتي سوماليني هيمتي يجاني تيغرتي ومني خيني فسو جرا أوروميان تو مويه دبولي ينكي بكتي واتو مهندي أسي قال لجمع أورومي ومديغي جرا خان اتديسو دنداج واني اني ديغو دو فدروانو أورومو واني اني بلليسو دو في أورومو واني اني غرتي أكا دتاباتو أكا ولنك أبن أكا غرتي توقتانين سوچون غافة إني دو إلي أكا أورومو ولتين أرارم نتولشو جراي سيالي أما لالمي غوسان نما والفتو نانو نما والفتو مالي نما والقود غرين هررقي فين فالمجيد دابت غرين أرسيفين فالمجيد دابت غرين واللقافين فالمجيد دابت غرين واللوفين فالموجيد دابت أورومو غندد ديبسي خوتا غندرا غوسا غدچاسي غوسرا بلبلا غدچاسي سيغل أورومو غرتي ميچوبايين قبالي طبيفتو ترا واللوف قدامي مال جتي واللفتي غرتي أورومياتنا ولتي هيتي زيغوتي بيا علابا قبدو بيا آدا قبدو بيا سينا قبدو بيا أفان قبدو أمتي چچبسو دا يجو خايو نسا چچبسو دا يجو نمچ خون جراتا ربو مملي ندو لبو سني قبا ندو أورومو وني آدان جرتي تك أرالي فيديو تجاتنا ولما خايد داني سنينجا ولكا أدا أرى المخينيا تجرا سنجان المخينيا تجرا جانيت أوروميا كچچبسو أيامو جراني جيجو المخينيا تجرا جاني فدراليزمين كچچبتو أيامو جراني جيجو أوكي المخيخو يولو بوكا باغا چيسي دوه قد تدبرو اتانا نساء أمارا هوغي سهاري كاتي قبسو يتايرت يو أرى قبساو بات يو أروان كان درا دابچو بات يو أرنته هجچو بات سرن نرفع أمودي مخونين تو جتة يو أرى فدراليزمين تنو أكن ديغم نغرو بات قال لچخون تكادو ملچيس تكا أريمو ملچيس تكا غرتي نمني جراتا ربي قفان سينجي المنا ما ندو أنافيات اللي ندون سيال أوكي غافة إني أنقر رابوه تكا إني دوه سيرا إني دريرسخان لفق أبتي جرا سير مللكفان دريرسان مللكفان دواني بيخ هاي لسلاسين دوئي بيخ دارقون فان بقتني بيخ سيال
kunis numa du'a kunis takkaanuma baqata okay gaafa sana wanni mililikfaan tarreessan ilaa ammaa qiyaamaan ukaa'utti hin jirtu sirna gartee feudala sirna maarree impaayira jennee kan arrarraa iyyuu jirru kun osoo gaafa sabbootiin teenya mormite arra nu iyyisiisa osoo gaafa sabbootiin teenya lafa gadhaabuu dhoorkite arra nu iyyisiisa siyale hin jiru nun iyyisiisu jechuudha nun iyyisiisu jechuudha arra wanni abiyyi gadhaabu jiru tun borus gatiisa kafalchiisu teesse ani sumattiinim sigale arra ilma oromoo biyya bulchuu jira maarree oromoo wanni inni godhu jiru tun oromoof ni taatii wanni ati laaftu oromiyaan diigamte oromoof ni ta'e oromoo ni fayyaddi oromoon gosaan wal qoodde oromoo ni fayyaddi oromoo wallagga hararge maali jettee wal qoodde oromoo ni fayyaddi fuuldura oromoo arra laaluun qabdu jenereeshina laaluu qabda jechuudha wani namichi kun godhu jiru oromoo ni fayyaddi jettee laaluu qabda inni waa takka waan saba kana irra kaayyatin qabu siin jeera oromoon osoo arra dachiin gaccitteeni haguma kursiin isaa sun bichaa naftee fi isaaf gammachu isaaf ilili dhugaan siiman warri arra namicha kana deeggaru jirtan warri arra namicha kana wajji gartee oromiyaa abbootiin teenya gartee waggaa meeqa gatii itti kafalte akka diigamtu hayyamaa jirtan akka gartee sirni qeenxeedhaa sirni nam tokko nugusa ta'uudha lafa qabatu sigale hayyamaa jirtan boru seenaan isin gaafata seenaan goobana daacee gaafate isinis numa gaafata sigale waan mililikiin milkaa'uu dadhabe waan nama afaan amaaraa dubbatu milkaa'uu dadhabeetu nama afaan oromoo dubbatu milkaa'uu jira jechuudha sigale tana oromoon keessaa fi alaan baatee dura dhaabbachuu qabdi jechuudha keessaa fi alaan baatee dura dhaabbachuu qabdi jechuudha biyya sirniin jirre biyya namnummaan tokko amma federaalizimii yoo diigame oromoon hedduudha oromoon miidhuu maarre adeero heddumminni faayidaa maal qaba namni soomalee tokko yoo dhufee beeta mangistii san qabate bar waan namni soomalee sun gabbaaseen dirqama dilli kun bulaa qaba qallichi shayxaanni dhiiga oromoo dhugu kun yoo kute kanuma dhufee ciidirii rifataa bar sigale kanuma dhufee ciidirii rifataa bar yaa oromoo dammaqi yaa lammiitoo dammaqi abbaa maarree oromoo jira oromoo miitirkishoo jira miiliyoo meeyoon beeyne nama kana wanni namicha kun godhuu deemu pirezidaanshalitti hoggii biyya jijjiire naannoo hoggii diige atii gartee afaan oromoo afaan federaalaa naa godhi jee afaan banu jiru kun booda oromiyaanuun jirtu maal irratti afaan oromoo afaan federaalaa sii godha meenaa himime sigale soo kana hunda isinii saaxilleeti kun hundi gurra keessa hin jira jechuudha nama tokko ozoon itti himtu yoo hallayyakute sin aarsu jechuudha nuti ozoon isinitti iyyuu viidiyoon teenya tun seenaaf yuutuub irra barabaraan teessi jechuudha yoo warri feesbuuk illee naqe yuutuub irra barabaraan teessi ilmoo teenyaa hundi pilee godhattee dhageeffatte idaan abbootiin teenya iyyuu turte idaan warri nu duraa buufuu ture je'anii dhageeffatanii jechuudha warri dhimmi Itoophiyaa laalu sun soo namichi biyyattii diigee caccabsu jira amma gartee sirna haarayaan dargaggoota qeyroo oromoo je'aniiti gartee warroottan biyya alaatii fi waashingatan diisii kana jaaramee gartee oromoo diiguudhaan caasaa gartee girmaa xurunee kadur lafatti haaraatti gad deebisanii diriirsuu deemanii jechuudha isinii katabeetiin jiraan jala gasseenaa laala oromoo yoo dafee if dhaqqabee hayyoota isaa dhageeffatee waboo isaa deeggaratee dafee akka sirni kun xumura arkatu sigale godhuu baate ifiif xumura arkataa
Oromummaa waan jaan abiyyi sirriitti awwaalu jira. Sabboonummaa waan jaan abiyyi afaan kee dubbachaa huccuu gaabii abbaa gadaa uffachaa sirriitti si awwaalu jira. Bardiinni kun gartee Oromummaarraa dheeyiseeti Oromoos dheeyisee Oromummaa lagatee akka diina Oromoo ta'e akka gartee Oromoodhaaf gaarii yaanne toltuu yaanne sitti argisiiseeti akka ati mirga kee falmattu si qopheesse bar jarri sun jara galataati bar kun afaan kee dubbachaa aadaa ta'e haasawa isiniin na guddifate jecha isin irratti nyaadhee kana ta'e jecha gaabii ta'e uffachaa abbaa gadaa siira shanaa jira bar abbaa gadaa siira shanaa jira hayyuu si dhabamsiisaa jira hayyuu keessaa yoo guurte walaa hoolaa akkanumatti buujee yaa kun bu'aa maal qaba mee bu'aa maal qaba hacaaluun tokkichi du'e hangam takka kana numi Oromoo miidhe laalimu mee eenyuun lallabuu jira Oromoodhaaf marti mazmuuriidhaa galaanoo jetteeti galaanni balaa isii haa fuudhu iyyuu jirtimi hijiba uummata Oromootti iyyuu jirtimi sigale namni tokko hayyuun tokko battee urgee isaa dubbii dhoorkanii yajjeesuun sun hagam takka sagalee Oromoo cal godhe milaal taayee dandaa fuudhanii mana hidhaa kaanii afaan qabsiisuun sun hangam takka sagalee Oromoo cal godhe laalime bar Oromoon balloon numa jirti jaruma san fuudhan malee soo saba tokko giijjeesuu deemtu sigale saba tokko giijjeesuu deemtu anamzaa Booranaan beeku ergama isaan beeku warri keessa beeku giiman ergamaatti kennameeti PP ergee jechaa jiranii irraa ifeegaa jala yaa silaawu isin hangaan layyaa seentanii naman beeytan so mee hagam takka Oromoon gartee rakkoo keessa jara san dhabuun jara onnatu san dhabuun hagam takka Oromoo miidhee hagam takka qabsoo Oromoof duuba deebisee dhaabbadhaa xiinxalaa saba koo dhaabbadhaatii ilaaf ilaameen xiinxalaa arra aabaa'u bakka mii qabbaasa PP'n afaan jijjiirrattee daawwit ibsaa sii faarsiti marroo dirribaa arrabsa bar waan ajaa'ibaa harkuteen bar waan ajaa'ibaa dhaga'u jirra bar waan ajaa'ibaa ganaa dhufuu taaba aabaa'oo callaa taheeti alaabaa aabaa'oof duuba kaa'ee marroo dirribaa sii arrabsa dhufe mee aabaa'oon maaliin aabaa'oo taate aabaa'oon bar wannitti aabaa'oo taateen woboodhaanii bar aabaa'oon woboon qabne bu'aa maal qabdi aabaa'oon bar cabsitee beeysitee daangaa Oromiyaa bar dhukkeerraa kaaftee Oromoo harka deebisuu dhiyaani malee aabaa'oo gartee aabaa'oo gullallee teessee Itoophiyaa dhaadheessitu aabaa'oodha rabbi sodaadhuti meenaayin Itoophiyaa dhaadheessuun biyya teenya sirriidha yes eega humna godhanne booda eega humna godhanne booda eega gartee Oromiyaa ta'e kontrol gooti booda akkamittiin Itoophiyaa wajji bula jette Itoophiyaatti fufsiifachuu dandeessa ምንም ችግር የለም ሲገል አባውን ኡሌ ፈርካን ቀብነ አባውራ አባው ጎደ ወቦዳ በር ወረ ወቦ አረብሱ ጅራ ጀቹ ኢሳ ዱፍቴ ወጀኒ ዳባ ወራ እንዱ ፌጃ ጉለሌ ሲገል ሜ ወቦ አረብሳ መለቶ አባው አረብሳ akkamiin ati abaa'oo taate si'el hagas takka gartee faayidaadhaaf qaallichi kun gadi bu'ee waan Oromoon qabdu dhaabbotii Oromoon qabdu afooshaa Oromoon qabdu tokkummaa Oromoon qabdu si'el waan Oromoo guutuu akkana barbadeessaa jira akkana barbadeessaa jira ummanni keenya waan kana gartee itti dammaqee
afoshaa isaanii gaarii masjida isaanii gaarii sigale sheekutii manzaraa uzoon hin dhageeffan riphee ololaa warraan juun kana sheekutiin beeke maqaan isaanii sheekutii manzaraa tana riphee ololaadhaa beekan riphee ololaa keeysaan akka gaariitti gartee namni akka abiyyi bara abiyyiiti amantiin islaamaa mataa ol qabatte bara abiyyiiti bar amantiin islaamaa dhagayamte bara abiyyiin maarreen dhagayamte keeysaan akka gaariitti afaan dhooyfataniiti gartee yaa rabbi nuu jiraachise maaliif faayidaa irraa argatan umraa naafi ati godhuu dadhabne tana hajjii naafi ati gartee dirqi maallaqa wal qabnee duguggannee dhaynu kana isaan gartee ichi fatara nyaataniiti finfinnetti hiraata nyaatan maaliin maallaqa gartee miskiina irraa caccabsee guuruu kanaan isaan tajaajilaa isaan faayidaa isaanii eeggamnaaniif manzara isaaniitti tuqanii hiltan ta'aniiti dabbaa beeraa kana laalaa oolanii jechuudha sheekotii hiltan riphee ololtoota kana kanaan osoo hin taane masgiida sheeka dhugaatiin masgiida jabaa qeensi gartee faayidaa ifiitiif amma qeensichi oromoo tokko ana balunjuu kawarra peentee tokko dookimentii abiyyi warri pirotestaansii kana dookimentii abiyyi baadhatee tiraampi bira dhufee nama kanachirra nuu qabaa namni kun nama amantii teenya lafa qabsiise namni kun nama maarree godhaan waa hedduu asirratti naasoo si gale qeensota akkasiisan osoo hin taane qeensota dhugaa waan waaqayyo jala deemu si gale saniin chirchii jabaa qabaachuu qabdi jechuudha oromoo si gale waaqeffataa jabaa qabaachuu qabdi abbaa gadaa jabaa abbaa durgoo osoo hin taane abbaa gadaa jabaa qabaachuu qabdi oromoon gartee ofitti deebitee ifitti araaramuu qabdi jechuudha akka nuti ifii wajji wal lollu nu godhe oromoon amma ifii wajji wal lolu jira wannummaan oromoon godhuu turte sunu seenummaan oromoo sunuun taane warra juufa as beeber qabsaawatuma oromoo keessa warra abaa wajjin qawwee dha'ee bara hanganaan abaa keessa qabsaawaa jira juufa gartee qabsoon teenya sun sirrii miti opiidiyoo sirrii warra juungarreeti ollaayinuma kanarraa warra haasa'u kana abaa wanni godhaa turre qawween abaa keessatti teenyee dhawaa turre sun sirrii miti warri sirriin opiidiyoodhaa warra juungarreeti asirra arkite moon arkin opiidiyoo gartee oromoo ittiin cabsuuf sabboontota ittiin daakuuf oromoo ittiin dadhabsiisuudhaaf shaabiyaa fi TPLF jaaratan tagartee mooraan oromoo burjaajiidhaan mooraan oromoo waan gartee burjaajoyteef rabbiin carraa kenneefi opiidiyoo duriis ummata oromoo gatuu turte arraas ummatuma oromoo gatuu jirtu taayyee kana bar duriis abiyyumaa fi lammaa hidhuu ture bar nama biroo hidhe si fakkaatte lammuu mamma sabboona jennuun kana kanumaa hidhuu ture bar abiyyu mamma muummicha ministeeraati jettee ilma abbaa gadaati aangoo qabate jettu kanaatu bar oromoo fannisiisuu ture tasfaa'uun camadaafa naayiroobiidha si gale basaasee ka deebisiise hayyoota oromoo ka gartee haayilaandii cidhaan irra fannisiisuu ture alamaayyoo garbaabaa faa ka gartee isaa wiilcheriin taa'u qaallitti keessatti rashansiise abiyyumaa bar si gale hay oromoon bar namni keenya kun maal ufatee na ajaa'ibse namichuma dheengadda aabaa odii eeggartan jee akkasin nama caraa ture nama rashansiisaa tureetu muummicha ministeeraa ta'e jechuudha. Hay bar aabaa'ummaan teenya sun dogoggoraa aabaa'ummaa jechuun ka tokkummaa oromoo barsiise ka oromiyaa uume daangaa oromiyaa saraarsise qubee afaan oromoo tana dhalchiisee akka hojiitti hiikamtu godhe alaabaa oromoo tana bocee kaayee alaabaan tun akka saba alaabaa qabu saba aadaa qabu saba afaan qabu saba safuu qabu saba gartee biyya qabu saba gartee biittisaa daangaan isii beekamtu khalafa kaaye ichi keessaa lolaa tureeti as deebi'ee
warra diinaa ergamee wanni kun hundi kan milkooyne godhaa ture ay nuti sirrii miti isaan kanaa sirrii warri jiru gartan mon garreesse sigale kanaa kana fa'a uume gartee tokkummaa Oromoo kana laafisee caccabsee sigale Oromoon ifitti deebuu qabaa ifitti araaramuu qabaa wanni hin juuftana jechuudha Arrayo ati khaatee gartee ummata kana dhumuun qabu namni du'uun qabu namni buqqa'uun qabu gibiraan namni gidirfamuun qabu qotee bulaa manni irra diigamuun qabu horiidarii jedhaniiti gartee bakka gartee manni tokko faan jiru mana tokko dhaqanii diigan baaboo maal godhuu deemta kaabire bar horiidariin godhu jira miskiintichi ilmaan 10 wajjin ala darbama memma harargee maayumaa fudhadhu haramaaya mana ummata guutuu san diigan me maaltu dhufe wanni dhufe Oromoon magaalaa keessaa buqqa'u Oromoon magaalaa keessaa baqachuu Soomalee chiin itti diranii Soomaleen amma ijaarsa seeraan ala haga tulluu guuletti ijaarachaa jirti jechuudha abiyyi asii horiidarii jee gartee wallaala kana gabbuqqisiisa ummata buqqisee hiyyoomsee qorqorroo takka bituun hangam takka ulfaatti sigal asii gabbuqqisa Soomaleen ichiitti ol deemti jechuudha amaarri gubbaatti gad deemaa jechuudha Oromiyaa gartee caccabsee zeeroo godhee sigalee ummata gartee ifjibbe ummata Oromoo ummata naa uuyi Oromoo jechuu yoo dhagaan akka namni sibiraa ceehu akkasitti sirriitti irra dalagu jira jechuudha sigalee saniifuu ummanni keenya waan arraatan booda gartee warra gartee dhaqee mootummaa tana deeggaree isinii himuu jira akka xiyyaa kun booda gartee aboo bari ilma keenya seene maarree kee hin jiru ilma jennee isinii himuu jira nuti warra nu fakkaatte ji'ee dhaqeetu isinii himuu jira jechuudha gaafa dheenummaas kophaa teenya dhayne hayyoota hunda dhaqe nu qofaa miti sigale beeytota hunda dhaqee beeytonni hundi dhawaatuma dhawaataan gartee suuta suutaan waan kana jalaa galaa dhufanii jechuudha karraamaayii hafe nuyi jechuudha dhiirri reefa nama fi sagal gargaggalchanii dhiiru maalii fi mee waan kana qabsoo Oromoo fidee dhiiga Oromootti bahe qaallichi kuyyoo kutee sabboontota kana as keessa kunuunsinee as keessa jaarree sabboontonni kun ol ka'ee ol bahee aangoo san qabatee gartee shiifti godhee karaa dubbii akka Oromoon barbaadu sanii jijjiiruu danda'e jenneechi keessatti gatii kafaluu turre jechuudha waan sabboontota jiru san cabsee dhawaataan guutuu ajjeesaa fi dhiiga dhugaa fi wadala qofa tarrifannaan hin danda'amu jennee sabatti himuu jirra jechuudha boodanuu fakkaateen hin taatu jechuudha saniifuu Oromoon yoo if baraaruu barbaade if baraaruudhaaf yeroon isaa amma jechuudha yeroon isaa amma itti aansuudhaan hayyoonni keenya waan ajaa'ibaa waan gaariin gabbahuu deemanii jechuudha dubbii bireedduu gad dhufu jira jechuudha qabadhaa ta'an dubbii tiyyatti dhuftan dubbii ajaa'ibaa gad dhufu jira jechuudha amma woboon humnaan tarkaanfii isaa sirritti lafa qabachaa lafa to'achaa lafa gartee dhawaataan waan kana dadhabsiisa diinagdeen namichaa zeeroo ta'ee jira ati mootummaan tokko muka guddaadhaan siin jemma dura muka guddaa kana qottoodhaan arraas hoomarraa murta boruus hoomarraa murta iftaanis hoomarraa murta osuma irraa murtu qilleensi guddaan tokko dhufee hucciisa qilleensi sun osoo hin dhufne if qopheessuudha jiranii jechuu hayyoonni qilleensi sun akka dhufaa jiru laalee harka namni waa argu ummanni keenyaas gartee kana jala kursii qabnaa osoo hin taane isa booda maaltu dhufaa isa booda maal mootummaa akkam qabaachuu qabna mootummaa gandaa wal qoodu gosaa wal qoodu kana qabaachuu qabna moo mootummaa sirna nuu jaaree Oromiyaa tana sirna godhee namni dandeettii fiitiin filamee dandeettii fiitiin bakka gartee isa barbaachisu taa'amoo akkanuma ganda jaaraniituma gandaan garee walirra jaaranii sigale gandi tokko ganda tokko faarsa gandi kuni ganda kaan faarsa Oromiyaa akkam qabaachuu qabna je'ee Oromoo yeroon itti yaaduu qabu ammaa jechuudha Abiyyi is over Abiyyi
du'eeti kafanamee dhiinee irra salaannee qabrirra geessinee awwaalarra wal lolu jira jechuudha. Akkanatti awwaalamu akkamitti awwaalarra wal lolu jira jechuudha. Kanaaf fala kaa'u hayyoota. Hayyoonni fala qopheessanii jiran jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti gadi isinii ba'uu deema. Yeroo gabaabaa keessatti gadi isinii ba'uu deema. Yoo inni ka'ee eenyutti kaayyattan, yoo inni ka'ee eenyu jira, yoo inni ka'ee miixirkishoo jira, aboo bar osoochi ka'ee isa kaaftee harreechi geessite harreen namicha kana caalaa biyya bulchiti. Hayyoota gurguddaa wayyaanee cabsee wayyaanee gartee fuudhee maqalee galchee san osoon tattaa'aa jiraniiti. Osoon hayyoonni bebbeekamaan kun osoon woboon jirtu, osoon jaawarfaan jiranii, osoon lammaan taayyeen faan jiranii. Osoon hayyoonni bebbeekamaan kun jiruuti. Yoo inni ka'ee eenyu qopheeffatan, yoo inni ka'ee maaltuchi jira, yoo inni ka'ee maal adeero atiin na laalu kun biyya caala biyya bulchita. Dhugaan siima. Maaliif afaan Oromoo beeyta, fedhii Oromoo beeyta, fedhii Oromoo ittiin qaanfattu, afaan Oromoo kanaas dubbachuun qaanfattu, waan Oromoon fedhuu sujirra oolchuun sin qaanfachiisu. Osoo afaanuma Oromoo akkuma duraan haasa'u sanitti haasa'e wallahi biyya tana nugusa ta'ee bita. Nam tokko isa bira deemuun fedha. Namicha gaafiin Oromoo isa biratti gartee biyya diiguudha. Namicha yoo Oromoo mirga fi gaafatte du'anurraa dhaabi jetteen biyya diiguu deema siin jiru. Namicha uummata gibiran dabalii yoo jetteen biyya diiguu deema siin jiru. Namicha ni kijibdaa baharree atiin fiddooggii jeen baandaa Ijiptiiti siin jiru. Uummata ittiin kijibini. Uummata gatiin taane hin kafalchiisini. Amma Oromoo gartee ollaan guutuun Oromoo jibbu jira. Mootummaan kun osoo hayyoonni dhufee bar hayyoota kana gaafa isinin mul'atee galatoonfachuu ta'e amma jaawarni balaaleffattanii gaafa wanni jaawar dalagu jiru tun isinin mul'attuu dhufuu ta'a. Bar Oromoo biyya qabattee jenosaayidii gootii Tigree caccabsitee, Amaara caccabsitee, Shaabiyaa caccabsuu deemti. Bakka uummata jeeqaa East Afrikaati. Uummanni kun aangotti maluun qaban jedhanii bara hayyoonni biyyattii guutuu waraqaa karaa Ameerikaatii fi addunyaa barreessu jiran kun bakka nu bu'u jee hayyoonni keenya iyyee Oromoo seef godhu jira. Yaa obboleeyyan kiyya isiniin galu. Kun mootummaa Oromootii miti. Ja'aniiti bar hayyoonni kun bar akka Oromoon uummata jenosaayidii arra Amaarri maaliif jibbamanii beekta? Amaara maaliif jibbite? Nafxanyaan nu dhufte, maarreen nu dhufte wanni je'anii jibbaniif maali? Gocha Minilik nu dalageefi bar. Akkasii boru baratiis Oromoon nu dhufte hey dhaloonni hundi gocha Abiyyi sigale yoo arra Abiyyi mormuu baatte, yoo arra Abiyyi dura dhaabbachuu baatte boru Oromoo dhalootaa gatii kafaluu ta'a. Gaafa Abiyyi Ahmed akkana nu godhanii maarree nu godhanii namni miliyoonni hangana dhume hanganni wal gudeete biitti diigamtee maal taate histiriin kun bar gana Oromoo rakkatabamu ta'a. Yaa Oromootii if dhageeffadhuu dammaqi. Sigal kana bar hayyoonni keenya seef godhu jiranii. Sigal kana bar beeytonni keenya seef godhu jiranii. Sigal kun arra siif galaa siin galu. Arra waan gartee ishqiin biroo jooharri biroo si jiruuf jecha kun siin galu jechuudha. Kun siif galu wanna nama haasa'u. Garuu booda siif galu ta'a yes siif gala inshallah. Siif gala. Ka gaarii siif galu ta'a. Saniifuu hayyoonni keenya kana seef godhanii jechuudha. Oromoo gartee uummata jenosaayidii godhu, uummata buqqisu, uummata gosa xixiqqaa hundarra bobbahee gartee dhukkee godhu, uummata gartee galaana namaa hunda biyya gartee heeraayyuu inni lallabdee amata 30 ol seera addunyaatiin gartee jiraattee dirqiidhaan fudhanna jettee nama yaatee nama caccabsuu barbaaddu Oromoo gartee Soomaaliyaa guddoo amata meeqa daangaa isii qabdu dirqiin fudhanna jettee yaatu. Sigale takkasii addunyaa irratti bara akkasii maqaa keenya fokkisee uumuu ka'eera. Hayyoota keenyaatu maraataan Oromoo bakka hin bu'u. Kun gartee wanni inni oofu kursiisaati.
inni haga jiraateetuma sigale dabruu barbaada malee Oromoodhaaf wanni inni dhiisee deemu hin jirtu. Mee Oromoof wanni inni dhiisee deemu sirnuma tokko naa himi. Fooqii ijaare san dhiisee deema. Fooqii sanuu Amaaraa ijaarate. Amaaruma gartee marrassi bobbaasu kanaa ijaarate. Maal irraa ichi qaba. Fooqii dhedheertuu Finfinnee keessa dhadhaabbattan qoradhaan. Amma faarsee bulaan tana jala deemee footoo ka'a. Abbaa hin beeku si galee. Fooqiin sun teenyuuti yoo jette tafayyisaa leellisaa fasiin jaa. Fayyisaa leellisaa goojjoo hin qabu. Taa'ee farshoo dhugee dachii miskiinaa gurguru jira malee. Si galee. So kakkanaafaatu gartee biyya san bulchaa jechuudha. Kakkanaafaatu namicha san faarsaa jechuudha. Kan ma'aanaa gartee maaltu deemaa jira, maaltu hojjetamaa jira hunda hin beeku. Saniifuu hayyoonni keenya tana hunda tartiibatti godhanii jiranii yoo inni ka'e maal lafaa qabnaa Oromoonni kasaartee anamma ni haa ta'e sannu waan beeku. Yoo abiyyi kun ichi sossoohe Amaaraatu kun wal jaaranii jiranii Amaaraan nurra deebi'a waan juufaa Oromoo rakkisu jira. Oromoo wayyaaneen guddoon sun wayyaaneen addunyaa qabde bulchite sun bulchuu dadhabdeetu amma fannoon ifiifuu gartee ganda wal qooddee waraana gandaatiin yaatu dhuftee Oromoo bulchitii. Wa'if tuffachuu. Isiniin kun humnaan ga qabdaniif hin beeytanii. Haga geessanillee if hin beeytanii. Siyal. Mee eenyuutu hayyama keetii ala Finfinnee dhufee gattaa'uu danda'e. Osoo waboo akkasitti hidhate qabdu wabumaa hun qabaatimme wallaahi billaahi Amaaraa fi Tigreen ganaa deebi'anii biyya san bulchuu inuman danda'an. Ka biyya san dhufee bulchuu Oromuma sirna sirriitu dhufee bulcha malee. Wanni kun amma gartee waan gartee piipiin ittiin gartee umrii dheereeffachuu barbaaddu. Mee eenyu lafaa qabdaa? Mee eenyutti geeffachuu barbaaddaa? Adeeroo hayyoota meeqa? Badhaadhina kana keessa bara hayyoota meeqa kan qaallichi sodaa qaallicha kanaatii mataa akka qabatee taa'u jiru. Meeqaa jira? Dhaabuma gullallee jiru hadaawwi kana keessa hayyoota meeqa kan daawwit ol bahuu dhoorkee mataa keessa cafaquu jiru meeqaa jira? Waboo keessa bar ijoollee wabootu marroo dirribarraa eegali haga gartee jalatti haga waraana hidhatee yaa'utti ijoollee yuunivarsiitiirraa yaate bar. Ijoollee bar sirna addunyaan itti bulchitu kana addunyaan Oromoo dhiisi addunyaan itti bultu lafa yaa'uu dandeessuutu arra qawwee hidhatee kufee kuffisaa jira bar. Oromoo yoom hayyuu dhabde? Oromoo yoom beekaa dhabde? Oromoo yoom nama waa bulchuu dhabde? Namachi deemee aangoo fudhatu dhabnee baramu. Qaallicha du'ee gartee zeeroo ta'ee taa'u aboochi deema aangoo fudhadhaa jechuma jirra bara. Amma sun qophaawaa jira akka ajaa'iba qophaawaa jira. Namachi deemee aangoo fudhatu onneetti horaa jira. Namni barichuma deemee irraa fudhachuu maaltu gartee wanni ichi jiraan na ajaa'ibsiisi galee. Amma namachi deemee aangoo fudhatu san uumuu jirra jechuudha. Saniifuu hayyoonni keenya xiqqoo booda gartee akka ajaa'ibatti gartee waan ajaa'ibaatiin gati isinii bahuu deemanii andurumaan bahee lallaba gaa'ee ni beektin amala kiyya. Wanni nan juu baatii takkaa fi lama caalaan turtu numa dhufti inshaallah. Oromoon garuu if dhaqqabu qabdi jechuudha. Namicha kanaa wajjin gad deebitee galaanoo maatirkishoo filmaataa waan akkanaa jookii kanaa kana gartee Oromoon keessaa bahuu qabdi irraa guddachuu qaba. Anaaf yaadillee. Amma nuti abiyyi booda maaltu dhufaa? Abiyyi booda mootummaa akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jira malee hayyoonni waa'ee abiyyi wajji mari'ataniiti biyya jaaranii waa'ee abiyyi wajji furmaanni dhufa haga abiyyi aangorra jiru furmaanni tokko hin dhufu. Sigale. Haga abiyyi aangorra jiru haga abiyyi humna miliitarii to'atee jiru haga abiyyi baankii biyyattii to'atee jiru haga abiyyi baankii fi taankii harkaa qabutti
biyya san keessa furmaanni dhufa yoo jette ibsobde qotee bulaan kiyyaas ka arrarra boru gibirrina irraa wayyaa waju ka arrarra boruni wayyaa wagartee dhiiroo maali jee gartee maraachuu jirtu haga namichi kunichi jiru gibirri sumarra dabalaa deemu amma khabara dabreerra khabaranaatu irra guddaami khabara dhufuutu irra guddamaas sigale maalif naannoleen hundinuu gibira kafaluuf diddee jechuudha naannoleen Itoophiyaa guutuu gibira kafaluu diddee gibira guutuu kafalu jiru Oromiyaadha jechuudha Oromiyaa keessaa sanuu lafoota hanga tokko Harargee fi Baalee fi Jimmaa fi haga qubaan lakkaa'amu jechuudha sigale haga qubaan lakkaa'amu malee even bakki waboon keessa sirri sossoolleen akkana gibiraan gidirfamaan jirtu jechuudha sigale addunyaan taatu baay'atarraa murtee jirti jechuudha diplomaasiin isaa taatu zeeroodha diplomaasii kana diplomaasii ati qabdu laalanii waraana keessi gargaarte addunyaan diplomaasii ati qabdu laalaniiti diinagdee ati qabdu nageenya biyyateetii laalanii qo'ataniiti liqiisi kennite addunyaan sigale biyya fuuldura qabdu biyya fiichara qabdu waliin dalaguun gartee ni barbaachisa jedhanii si kennanii jechuudha yoo ati gartee nama gatii qabu waraana gatii qabaatu diplomaasii gatii qabaatu nageenya amansiisaa yoo kan lafaa qabaatu taate sigale addunyaan tun gartee ekonomiin ta'e yoo kuftellee fidaniiti gartee maallaa kanatti guutanii ekonomii tana ol sii kaasuu danda'anii biyya investarri tokko yoo faarsee bulaa taatu malee faarsee bulaa dachii barbaadaasi abiyyi faarsaadhaa gartee hunolaa lakkattiin isin faarsee jee sigale gartee dhufu yoo taate dhaqu yoo taate malee mee investarrummaa lubbuu qabu ka biyya san diinagdee biyya sanii jijjiiruu danda'u karraa baqatu malee katti baqatu laala amma pirezidaantuma Maleeshiyaa kan deengadda abiyyi footoo wajji keessan fudhadhu guyya sadi finfinnee taa'ee baay'ata biyyattiitti fixee achi isa gartee hoteela daawwachiisaa ture jechuudha garuu sa'a sadi qofa Keeniyaa dhaqeeti shilingii biliyoona meeqaan investiichi godhee sa'a sadi qofatti investi godhee jechuudha maaliif biyya nagaa qabdutti namni investi godhaa jechuudha biyya nagaa qabdutti namni qabeenya fi dhangalaasaa jechuudha sigale osoon nagaa hin qabne osoon gartee finfinnee keessatti namni qalamaa jiru namni butamaa jiru osoon gartee buraayyuu olla beeta mangistii haaraa qaallichi jaarachuu jiru kana jala bulchaa ajjeesaa jiranii osoon gartee ollaan guutuun akkana dhaabbatee firraa si eegu Soomaleen firraa eegdi Jabuutiin firraa eegdi Eeltiraan firraa eegdi Suudaan firraa eegdi Keeniyaan firraa eegdi osoon ollaan guutuun akkana dhaabbatee sigalee firraa eegaa jiru biyya tanatti namni dhufee investi godha kajuu maraataa qofaa jechuudha maraataa fi nama hiikaa investi namni investi godhu kun maal barbaada nageenya akkam barbaada diplomaasii akkam barbaada investara fiduudhaaf ambaasaaddaroota akkam diplomaasii akkam nama dandeettii akkam qabu barbaada nama barbaachisaa nama dabaasee hin beekne jechuudha Geetaachoo Raddaa akkasitti gartee dubbii tatatata godhee waliin dha'ee deemu dheengadda aljaziiraan akka godhe gartan Geetaachoo Raddaa kan inni duraan dhaqiitii diplomaasii babbaddee fi maqaa kiyya kana tortore kana mee xiqqollee taatu marmeela udaanii keessaa baasii xiqqoo mee waa saabuna irra babaasi jeen dhaqeetii fi marmeela udaanii keessaan baanetti galchee isaa fi Geetaachoon wal qabataniituma marmeela udaanii kutanii jechuudha kanaa booda Geetaachoon Tigraay birallee tufamee jira jechuudha tawalwaalle nama dheengadda gartee qeeroo akkasitti arrabsaa ture nama gartee arrammoo ciniinnatee abiyyi dheengadda jonosaa ejjuun akkasitti arra abiyyi difeendi godhuu barbaade tawalwa ummata isaa keessallee tufamee jechuudha dhumarratti dhaamsiniin isinii qabu abbummaan fedhe taanaan abbummaan fedhe Jesus Christ yoo gad deebi'ee namicha kanaan seef godha jee namichuma kana wajji marmeela udaanii kuta malee namicha kana namni seef godhuu danda'u hin jiru jechuudha abiyyi is over nagaan jiraadha